Raadiyoo Daandii Haqaa. Raadiyoo Daandii Haqaa. Daandii Haqaa. Diin Islaam bu'uurfatte. Rabbiin qofaatti hirkatte. Kijibaa dhabamsiisuuf dhugaa jiru qabatte. Daandii haqaa filatte. Kunoo dhufte raadiyoon Daandii Haqaa. Kunoo dhufte. Kun raadiyoo Daandii Haqaati. Kun sagantaa raadiyoo Daandii Haqaati. Daandii Haqaa. Raadiyoon Daandii Haqaa sagalee hawaasa Muslimaa bal'aati. Sagantaan raadiyoo Daandii Haqaa torbaanti ala lama kan isiniif dhiyaattu ta'a. Raadiyoon Daandii Haqaa kunoo dhufte. Bulchiinsi mootummaa shari'aa nuuf haa dhaabbatu kan jedhu gaaffii keenya miti. Mootummaan shari'aa nuuf haa labsamu hin jennes, fedhii keenyas miti. Hin dhiyeessines. Gaaffii har'a nu kaafne kanaaf warroota amantaa biraa hordofaniin walitti nu buusuuf mootummaa shari'aa sirratti labsamuuf deemaa jedhamanii dirreetti bahuun miidiyaa isaaniitiin lallabu. Jarootni kun yoo kan dhagahuu hin dandeenye ta'e, ammas irra deebinee himnaaf. Mootummaan shari'aa nuuf haa dhaabbatu jechuu miti, gaafii keenya masjiida keenya ofiin haa bulfannu jedhuufu deebii hin arganne. የኛ ጥያቄ የህግ ጥያቄ ነው። የኛ ጥያቄ የመብት ጥያቄ ነው። የኛ ጥያቄ Gaafiin keenya gaafii seera qabeessadha. Gaafiin keenya gaafii mirgaati. Gaafiin keenya hoogganaa barbaanneef jaalannee haa filannuudha. እኛ ግን አሁንም ዛሬም ነገም ከነገ ወዲያ የምናነሳው የጠየቅነው ጥያቄ ህገ መንግስታዊ የመብት ጥያቄ ሰላም Har'as ta'e boru nuti kan gaafanne gaafii mirgaa seera feerri nu goonfachiise karaa nagaatiin gaafachuudha. Adeemsa baatii 5 darban keessatti gaggeessineen hawaasni Muslimaa mirga eenyuyyuu osoo hin sarbiin, hordoftoota amantaa biroo wajjin osoo walitti hin bu'in, gaafiin isas manniif masjidni koo naaf haa bareedaniin ala kan hin ta'inii fi ilaalcha siyaasaa kamuurraa qulqulluuf bilisa kan ta'e ta'uuf nageenyummaa isaa kan eeggate ture ta'uu adeemsi kun ragaa ni ta'a jennee abdii qabna. ይህንን ህገ መንግስታዊ ጥያቄን ለመመለስ በህገ መንግስታዊ መሰረት ስለሚገደድ ያ አካል ያንን መመለስ ሳይፈልግ ሲቀር Gaafii seera feera kana deebisuuf seera feerri qaama kana wanta dirqamsiisuuf, qaamni sun eegii gaafii kana deebisuu barbaaduu dide, gaafichi akka kallattii biraa qabaatuu fi bifa biraa qabaatu yaalii taasisuun ala carraa hin qaban. Gaafichi gaafii amantaa qofaaf qofaadha. Gaafiin gaafii mana keessaa qofa akka ta'e namuu ni beeka. መንግስት ሸሪዓዊ መንግስት የሚሉ ጥያቄዎች የትኛው ደብዳቤዎቻችን ላይ ነው የተንጸባረቀው? Gaafiin mootummaa shari'aa dhaabu jettu kun xalayaa keenya isa kam keessatti calaqqise? Waltajjii awwaliyaa kamirrattidha kan calaqqise? Nuti mootummaa shari'aa dhaabuu miti. Dhaabbata muslimtoonni qaban keessaa inni tokko mana murtii shari'aati. Manni murtii shari'aa nuuf haa jabaatu, nuuf haa fooyya'uu jennes hin gaafanne. ጀርባችን፣ ፊታችን፣ ኋላችን ሁለ ነገራችን ይታወቃል። Duubaaf boodni keenya, fuulli keenyas ni beekama. Gaafii yoo kaafnu gaafii mirgaati. Gaafii seera feeraa yoo kaafnudha shororkeessitoota kan jedhamu. يا إخوتي لا تنسوا فصول الدين كان الشمس وكذا أحمد دين كأبوك أول فداء الله ياسين نور الداعي بدين الله يا منير شباب من الأعلام وفيهم مهندس بدر الإسلام جميعهم كانوا لنا إعانا أنزل الله كلهم الجنانا. فكلهم لدى الإسلام كرموا إلا لنا مع لنفسهم غرموا. اقتديتم بنبيكم خليل فعملكم لتاريخكم كفيل. Duulli muummicha ministeeraa har'a gama akiratti godaaneedhaan hawaasa musliimaa irratti tokko jedhee jalqabame mootummaa shari'aa dhaabuudhaaf isin salafiidhaa isin alqaidaadhaa maqoottaan hin jirre hawaasa musliimaa irratti baasuudhaan gaafiiwwan nagayaa hawaasni musliimaa gaafate mata duree dagalchuudhaan mootummaa islaamawaa dhaabuudhaaf mootummaa shari'aa dhaabuudhaaf sochii taasisaa jiran jechuudhaan mana marii biyyoolessaa paarlaamaa keessatti haasawa saalfachiisaa dubbatan. Koreen keenya kan fala barbaadduu hawaasa musliimaa kan dhaabbatte kaayyoon isaan dhaabbataniif maal akka tahan mootummaa shari'aa dhaabuu miti, manni murtii shari'aa nuuf haa fooyya'uu, haalli isaa nu haa geeddaramuu, namni masjiida ofii bulfachuuf gaafii gaafatee deebii dhabe akkamumatti mootummaa shari'aa gaafachuuf tarkaanfate. Koreen keenya fala barbaadduu akkuma seensa gubbatti dhageessaniin hundi isaanii nageenyummaa isaan qaban hawaasa bira wajjin haala akkamiin akka jiraachuu danda'an gaafiin maal akka ta'e fedhiin keenya maal akka ta'e wagurra hin qabnes irra deebi'anii haa dhaga'an. Gaafiin keenya gaafii mootummaa shari'aa dhaabuu miti. Gaafiin nu gaafanne gaafii seera feeraati. Akkuma Ustaas Kaamil Shamsuu jedhan mootummaan tokko hawaasni gaafii seera feera yoo gaafate deebisuuf dirqama qaba. Maaliif jennaan seera feerri sun isa deebisiisuuf isa dirqamsiisa. Mootummaan gaafii kana deebisuu yoo hin barbaadin gaafiiwwan hawaasa musliimaa san bifa isaanii jijjiiru, boca isaanii jijjiiru, kallattii jijjiiruudhaan gaafii deebisuu irraati gama maqaa xureessuutti tarkaanfatu. Eeyyeen yeroodhaaf isaaniif milkaa'ee isaanitti fakkaachuu ni mala. Manneen hidhatti isaan roorrisan maqaa isaanii malee maqaa itti moggaasanii kaayyoo isaan ka'aniif malee kaayyoo kanaaf kaatan dirqamaan jedhamanii manneen hidhaa keessatti manneen murtii mootummaa keessatti shororkeessitoota jedhamuudhaan himannaan irratti baname. Shororkeessitoota isaan yoo shororkeessitoota ta'an hawaasni isaan bakka buufate illee shororkeessitoota ta'uu isaanii wallaaluudhaan qaban. Isaan qulqulluudha qaama keenya nutti filee erge, kanaaf hawaasni isaan file hawaasa qulqulluudha, isaanis qulqulluudha. Murtiin isaan irratti darbuuf deemu murtii hawaasa guutuu irratti darbuudha. Har'i guyyaan bitootessa 9 guyyaa 21 booda hawaasa musliimaa biyyattii hundaa irratti murteen kennamuuf deemu. Murteen kennamu maalidha? Beekamaadha. Qophii taasisanii jiru. Waliin arguuf deemu. Dhageeffattootaaf hordoftoota keenya nagaya san gaafachuu hin daganne. Dhiifama guddaa. Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatu. Nageenyiif jaalalli keenya ka onnee keenya irraa buqqaate kabaja waliidhaan iddoo isin jirtanutti tabbeenniif lageen qaxxaamuree bakka isin jirtanutti biyya keessaaf biyyaa ala magaalaaf baadiyyaa bakka jirtan hundatti isin haa dhaqqabu. Akkam nagaa jirtu? Nageenyi badhaadha. Daatoo babaaroo namaa sa'ii keessan nagaa, diqqaa guddaan keessan nagaa, ardaan keessan nagaa, qe'een keessan nagaa, sa'aa namaan nagaa, masjiidonni keenya hunduu nagaa, musliimonni keenya baadiyyaa jirtan nagaa, madrasaaleen keenya nagaa. Eeyyen maddi nagaa ittiin wal gaafannu hedduudha. Nageenyi mallattoo hawaasa musliimaati. Hawaasa keenyaa, hawaasa musliimaa, hawaasa nagayaa yooyyaa jennee harka fuune. Dhageeffattootaaf hordoftoota keenya kun tamsaasa sagantaa raadiyoo daandii haqaa kutaa 33ffaa. Maarchii 18 2015 bitootessa 9 2007 akka biyya keenyatti Jamaadul Awwal 27 1436 akka lakkoofsa hijiraa guyyaa Arbiyaa yookaan Roobii isiniif tamsaatu. Bismillaahi maqaa Rabbiitiin guddatee waan jiru irrayyoo. Alhamdulillahi baaruu injinnee halkan guyyaayyoo. Anta waahidul aduu ilaahi yaa jabbaaruu. أنت يا خالق الكون نوفتي سيق الجمار الكنقوية سيسي بريسي سوغا يومرو كأمري أزيب جوبي والقبي قبي ونجاج جيرو. Dhageeffattootaaf hordoftoota kabajamtoota keenya, sagantaawwan keenya guyyaa har'aaf ta'an qindeeffannee qabannee gama istuudiyootti seennee jira. Hamma xumuraa sagantaa keenyatti nu wajjin turaan affeerraa keenya. Sagantaawwan guyyaa har'aa qindeessinee kan isiniif gaggeessinu ana obboleessa keessan geggeessaaf qindeessaa sagantaa Hamzaa Booranaaf, gama teeknikaatiin obboleessi keenya Abul Keyr nu wajjin jira. Hamma xumuraa sagantaa keenyatti yoo kan nu wajjin turtan taate ni bohaartu, irraa barattu isiniin jenna. Hamma xumuraa sagantaa keenyatti nu wajjin turan affeerraa keenya. Assalaamu alaykum muslimaa yaa muslimtitti, nagaan koo isin haa ga'u bakkuma jirtanitti, dhiiraa fi dubara martuu muslimaa kan taate hundaa jiraadhaa jiruu bareedaa gammachuu injinnee gandalachuu. Innaa lillaahi wa innaa ilayhi raaji'uun. Oduu gaddisiisaa obboleewwan keenyaa karaa diinii islaamaa gubbatti qabsaa'aa turanii yeroo ammaa kanatti godaannii biyyaa baqatanii biyya ormaa godaananii jiran, obboleessa keenyaa gaazexeessaa Akmal Nagaash guyyaa hardhaa haadhi isaa gama akiratti deemaniiru. Innaa lillaahi wa innaa ilayhi raaji'uun. Rabbiin haadha isaaf rahmata haa godhuu, kan jannata haa taasisu. Obboleessa keenya Akmal Nagaashifis maatii isaafis akka Rabbiin sabrii kennuuf hawwii kennadha. Obboleessi keenya Akmal Nagaash yeroo biyya turetti kusbarruu የሙስሊሞች ጉዳይ jedhu gubbaarratti senior editor ta'uudhaan barruu ciccimaa barreessuudhaan hawaasa muslimaaf karaalee hedduudhaan kan gumaacha taasisaa tureef, akkasumas sagantaa raadiyoo BBN gubbaattis kan dalagaa tureef, qaamota mootummaadhaanis manneen hidhaa maakalaawii keessattis hidhamee manni isaa sakatta'amee yeroo ammaa kanatti biyya isaa jaalaturraa baqatee biyya ormaa keessa jira. Bakka jirutti Rabbiin sabrii haa kennuuf. Gama biraatiin obboleessi keenyaa Alii Makkii, Rabbiin sabrii isaaf isaa kennu, innis abuyyaa isaa dhabeera. Obboleessi keenya Alii Makkii koree fala barbaadduu hawaasa musliima wajjin shororkeessaa jedhamee waggaa tokko oliif mana hidhaa keessatti roorrifamee bilisaan kan dhiifaman isaan 10 keessaa isa tokkodha. Saniin booda irratti deebisuudhaaf Sheek Abdurrahman Usmaan hojiidhaan isas himannaan irra deebi'amee itti yeroo barbaadamutti obboleessi keenya Alii Makkii biyya isaanii dhiisanii, maatii isaanii dhiisanii gara biyya alaatti baqannaan godaananiiru. Sheek Abdurrahman kan isaan wajjin bilisa jedhamanii hiikaman yeroo ammatti isaanis mana hidhatti deebi'anii mana hidhaa keessatti argamu. Obboleewwan keenya lamaan kanaaf sagantaan raadiyoo Daandii Haqaa Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa bakkuma san jirtanutti sabrii isiniif haa kennu jenna. Nama dhukkuba baqannaa gubbaa taa'anii maatii du'aan dhabuun, haadha yookaan fira fiixaa awwaala irratti argamanii awwaalsisuu dhabuu, isaan dhibaman isaan bira tahanii gargaarsa yaalaa osoo hin kenniniif eeyyeen namatti ulfaata. Obboleewwan keenyaaf Rabbiin sabrii haa kennu. Ummata see jecha waan qaburraa bahee gabrootaan gaggaarii lubbuun har'a ga'es haatinuu gosadhu yaa mootii ol ta'ee, namni Rabbiin ta'ee muraada fi ga'e nama guyyaan ga'e waan hambisu namni amanne yaa Rabbi rahmata keetiini. Dhaggeeffattoota keenya, qabsoon hawaasa muslimaa kan biyyattii sadarkaa tokko ammas ol guddachuuf deemaa jira. Yoo mirga koo naaf hin kabajin anis gama jedhu gama dhaadachuutti tarkaanfataa jira. Torbee dhufu keessatti amiironni qabsoo hawaasa muslimaa sagaleen keenya haa dhaga'amuun duula boycottii. Boycott jechuun maal akka ta'e sagantaawwan keenya darban keessatti ibsinee jira. Boycott jechuun mirga dhuunfaa ofiiti. Mirga dhuunfaa ofii ofirratti dhorkaa taasisuudhaan mootummaa kana irratti balaleeffannaa taasisuudha. Adeemsi boycottii kun kanaan dura akkuma geggeeffame telekominikeeshinii yookaan ETC, Itoophiyaan telekominikeeshinii, guyyaa tokkoof hawaasni muslimaa sa'aatii 12f bilbila osoo olii hin bilbilin bilbila isaa cufa. Kanaadhaan balaleeffannaa isaa dhageessisa. Eenyutu dhufee bilbila kan kee maaf cufte siin jedha? Eenyutu dhufee bilbila kan kee bane siin jedha? Mirga kan keeti bilbila cuftee jirta. Hin fayyadamtu neetworkii isaanii. Sababa kanaadhaan mootummaa irratti kasaaraan guddaan ni dhaqqaba. Mootummaan ni kasaara. Akkuma torbee darbe keessatti immoo qarshii irratti, qarshii birrii abbaa tokko tokkollee ta'uu, abbaa 10 irratti, abbaa 5 irratti barruu barreessuudhaan balaaleffannaa isaa hawaasni dhageessisaa ture. Kanaaf gama kanaan anillee mootummaa irratti dhiibbaa gochuun ni danda'a. Qabsoon karaa nagaa kun bal'aadha. Dhiiga osoo hin jigsiin, sagalee osoo hin dhageessisin karaa hedduun qabsaa'uun ni danda'ama. Kana ammoo amiironni keenya torbee dhufuuf qophaa'aa nuun jedhaa jiru. Qophaa'aa nuun hin jedhinaa, yeroo kamuu nuti qophiidha jedhaa jira hawaasni. Dhaggeeffattootaaf hordoftoota keenya, sagantaa keenya guyyaa har'aa keessatti qophiileen nu isiniif qabannee dhiyaanne qophii oduu, sagantaa marii kutaa lammaffaa sagantaa keenya darbee irraa hafe, akkasumas qophii qalamaa diraamaa wasiyyaa kutaa lammaffaa fi kutaa janaazaa keessaa sagantaa jedhu qindeeffannee qabannee isiniif dhiyaannee jirra. Hamma xumuraa sagantaa keenyatti nu wajjin turaan affeerraa keenya. Sagantaawwan keenya hunda dura kan dursu sagantaa oduutii, sagantaa oduu wajjin turti gaarii. Ni obsa malee Rabbi waan callisu, goyta waan callisu, zaalimtoota zulmi isaanii nurratti hin dhiisu. Ni obsa malee Rabbi waan callisu, Rabbi waan callisu, zaalimtoota zulmi isaanii lafatti hin dhiisu, zaalimtoota zulmi isaanii nurratti hin dhiisu. Mata dureewwan oduu guyyaa har'aa: Qabsoon muslimtoota biyyattii gara boqonnaa yoo mirgi koo naaf hin kabajamin anis jedhu tarkaanfatuu isaa ibsame. Naannoo Oromiyaa godina Arsii Lixaa magaalaa Shaashamanetti sagantaan guyyaa wiixataa kadhannaa roobaatiif karoorfamee ture qaamota mootummaa kan ta'an majliisota seeraan alaatiin akka hin adeemsifamne dhorkame. Naannoo Oromiyaa godina Iluu Abbaa Booraa ganda Yemborootti sagantaan da'awaa fi ijaarsa madrasaa Salaamiif galii walitti sassaabuuf qophiin godhame haala bareeda ta'een gaggeeffame. Musliimoonni naannoo masjiida Banii irraa Adoolessa 4, 2006 hidhamanii turan mana murtii dhiyaatan. Musliimoonni galmee Eeliyaas Kadiriin himataman ammas Bitootessa 11tti beellamaman. Sobaadhaan ragaa hin kennu jechuudhaan mana murtii fuulduratti dhugaa kan dubbate obboleessi keenya Mujiib Amiinuu Eebla 7f beellamame. Amma oduu bal'inaan. Qabsoon muslimtoota biyyattii gara boqonnaa yoo mirgi koo naaf hin kabajamin anis jedhu tarkaanfatuu ibsame. Hawaasni muslimaa toofta adda addaatti fayyadamuun mirga kiyya naaf kabajaa jechaa ture mootummaa sagalee uummata dhaga'uuf fedhii hin qabne tarkaanfii dhaga'uuf isa dirqisiisu tarkaanfatu isaa amiirri qabsoo nagaa sagaleen keenya haa dhaga'amuun ibsa baase. Bal'ina ibsaa akka armaan gaditti isiniif dhiyeessina. Uummanni hundee biyyaati. Utubaawwan biyyootaa kan dhaabbamu uummata irratti. Kanaafuu eenyummaa biyya tokkoof maddi guddaan ammoo uummata yoo jenne hin dogongorre. Dhaabbileen mootummaas ta'ee miti mootummaa kaayyoon isaan hundeeffamaniif uummata tajaajiluu fi fedhii uummataa guutuu fi yoo kun hin guutaminiif hawaasni ni mufata, ni aaras, mirga isas karaa adda addaatiin gaafatuu jalqaba. Musliimoonni biyya keenyaa waggoottan sadan darbaniif kan taasisaa turanis kanuma. Qabsoon sadarkaa adeemsaa mataa ofii qaba. Suutuma jedhee jalqaba. Mariidhaan hiikus ni darba. Adeemsota gaafii mirgaa gaafatu cima ta'an keessas ni darbu. Gaafichis gara qabsootti geeddarama. Aarsaanis ni kaffalama. Tokkoon tokkoon aarsota kaffalamanis kutannoo qabsichaaf kennaa deemu. Ammas rakkoon sun yoo hin hiikamin uummanni qaama akka isa tajaajiluuf aangeesse irraa abdii kutatu jalqaba. Dhaabbileen biyyattii kaayyoo isaanii jijjiiratuun shoora cunqursa tajaajiluu taphatu yeroo itti fufanitti kutannoon uummatas hammuma sanitti dabalaa dhufuun isaa beekamaadha. Maalummaan mootummaa tokkoo fedhii uummataa irratti kan rarra'edha. Uummanni yeroo hiraares mirgi koo naaf haa kabajamu jedhee adeemsota kana keessa kutee gara dhaadannoo mirga kiyya yoo naaf hin kabajin anis dhaadannoo jedhutti darbuun isaa kan hin hafnedha. Yeroo kanatti uummanni deeggarsaa fi gargaarsa barbaachisu mootummaa dhorkatee jedhama. Qabsoon bifa kanaa kun bu'aa kan agarsiisu ta'uu beektonni cimsanii barsiisu. Eeyyatti muslimtoonni biyyatti keenyaa kan amala gaarii fi karaa nagaatiin waggoottan sadiif mirga isaa gaafataa fi qabsaa'aa ture boqonnaa qabsoo mirgi kiyya haa kabajamu jedhurraa gara yoo mirgi koo hin kabajamne anis boqonnaa qabsoo jedhu irra kunoo har'a qaqqabne irra jechuudhaan amiironni qabsoo nagaa beeksisaniiru. Dhiyeenya kanatti kanuma ilaalchisee wanti nu jennu jira jechuudhaan amiironni kan beeksisan yoo ta'u, Hawaasni hunduu qabsoo waadaa galeef hanga dirree injifannootti ga'uuf sabbata keenya haa hidhannu jechuudhaan waamicha taasisaniiru. Naannoo Oromiyaa godina Arsii Lixaa magaalaa Shaashamanneetti sagantaan guyyaa wiixataa kadhannaa roobatiif salaata istisqaa karoorfamee ture qaamota mootummaa kan ta'an majliisota seeraan alaatiin akka hin adeemsifamne dhorkame. Qaamotni majliisa seeraan alaa hawaasni musliimaa kadhannaa roobatiif walitti qabamuuf eeyyama majliisa seeraan alaatiif waajjira mootummaa irraa dursee argachuu qaba jechuun akka dhorkan maddeen raadiyoo daandii haqanuuf gabaasaniiru. Hawaasni musliimaa yeroon kun yeroo roobni roobu ta'uu isaa irraa kan ka'e roobni yeroo isa malee hafuu isaatiin hawaasni rakkina bishaaniitiif saaxilame jiraachuu isaan wiixata dabre masjiid Ibnul Qayyimitti walitti qabamuun salaatul istisqaa salaatuuf waamicha masjiidota hundaarratti gaggeeffamee ture. Ta'us itti gaafatamaan majliisa seeraan alaa godina obbo Muhammad imaama masjiida Ibnul Qayyim Sheek Alloo Buttaatiin akkamitti eeyyama mootummaa irraa osoo hin argatin hawaasa hammana ga'uuf waamicha taasiftan jechuun kan dhorkan ta'uu beekameera. Hawaasichaaf sanbata darbe salaata ishaa'ii booda sagantaa salaata istisqaa guyyaa wiixata waamamee ture akka hafe kan beeksifame ta'uu maddeen keenya nuuf gabaasaniiru. Hawaasni musliimaa magaalaa Shaashamannee sagantaan kun dhorkamu dhagaan dilbata masjiida ganda duwwaa tokko masjiida imaan keessatti salaata ishaa'ii booda masjiidatti walitti qabamuun salaatul istisqaa kan salaataniif du'aa cimaa akka godhan maddeen nuuf gabaasaniiru. Naannoo Oromiyaa godina Iluu Abbaa Booraa aanaa Yembarootti sagantaan daawaa fi ijaarsa madrasaa Salaamiif galii walitti sassaabuuf qophiin godhame haala bareedaa ta'een geggeeffame. Sagantaa bareedaaf guddaa ta'e kana gubbatti hawaasni lakkoofsaan 10,000 ol ta'e akka irraa qooda fudhatee fi ulamaa'otni fi mashaayikoonni hedduun irraa qooda kan fudhatanii fi keessummoonni magaalaa Finfinnee irraa kan affeeraman Ustaas Raayyaa Abbaa Macaa dabalatee du'aatonni biroos akka argaman maddeen ni gabaasaniiru. Sagantaan muhaadaraa kan haalaan hawaasa hawwatee fi hawaasni musliimaa naannichaa jaalalaa fi quuqama diiniif qabu akkaan agarsiiseera jechuun maddoonni nuuf gabaasaniiru. Magaalaa Yembarootti sagantaan geggeeffame kun ijaarsa madrasaa fi bakka qubtuma darasootaa ijaarsisuuf galii sassaabbii geggeeffame irratti maallaqa 600,000 ol akka argame maddeen ibsaniiru. Musliimoonni naannoo masjiida Banii irraa adoolessa 4, 2006 hidhamanii turan mana murtii dhiyaatan. Balaaleffannaa adoolessa 4, 2006 masjiida Baniitti taasifamee ture irratti obboleetti keenya Fooziyaa Jaabir dabalatee obboleewwan 16 kan hidhamanii turan yommuu ta'u ji'oota 9f yakka tokko malee mana hidhatti hiraaramaniiru. Obboleewwan kun yeroo baay'ee mana murtii kan deddeebi'aa turaniif dhaddacha muddee 16 oolee irratti murtii dhumaatiif bitootessa 7, 2007 kan beellamaman yommuu ta'u beellama isaanii irratti hundaa'uudhaan kamiisa bitootessa 7 mana murtii kan dhiyaatan yommuu ta'u manni murtii kan gaaroo gocha isaa irraa baratame ammas agarsiiseera. Dhaddacha bitootessa 7 oolee irratti muslimtoota kanneen irratti manni murtii kan gaaroo murtii badii murteesseera. Obboleewwan kun murtii isaan irratti darbeef yaada murtii isaanii salphisuuf kan dhiyeeffatan yommuu ta'u himatamtoota gidduu himatamaan shanaffaa ja'affaaf torbaffaan ragaa murtii nuuf salphisu kan biraa qabne jechuu isaaniitiin ragaa isaanii sanadaa eebla 18 akka dhiyeeffataniif beellamamuu isaanii maddoonni raadahaa nuuf gabaasaniiru. Musliimoonni galmee Eeliyaas Kadiriin himataman ammas bitootessa 11 beellamaman. Musliimoonni galmee Eeliyaas Kadir jalatti magaalaa Finfinnee Foolqixxeeraa himataman beellama isaanii irratti hundaa'uudhaan guyyaa kaleessaa bitootessa 8 mana murtii dhiyaatu isaanii maddoonni raadahaa nuuf gabaasaniiru. Dhaddacha guyyaa kaleessaa adeemsifametti abbaan alangaa mootummaa ragaa himatamtoota magaalaa Finfinnee irratti dhageessisaa ture ragoota namaa qaaman sababa argatuu hin danda'iniif jechi himatamtoon yeroo mana hidhaa maakalaawii turan kennatan akka qabamuuf mana murticha kan gaafate yommuu ta'u abukaatowwan himatamtootas ragaan maalummaan isaa hin beekamne akkamitti qabatama jechuudhaan balaleeffannaa dhageessisuu isaanis beekameera. Himatamtoota gidduus tokko teessoo irraa ka'uun aariidhaan ragaa barreeffama abbaan alangaa dhiyeeffatu nuti hin beeynu jechi amantaa sun kan ragoonni kun yeroo nuti wajjin hidhamanii turanitti qaamonni nageenyatiin dirqisiifamanii kennatanidha. Kanaafuu manni murtii ragaa isaan dirqisiifamanii kennatan kana fudhatuu hin qabu jechuudhaan kan balaleeffatan ta'uu ibsameera. Himatamtoonnis jechi ragoota abbaa alangaa mana hidhaa maakalaawii irraa akka dhiyaatuuf mana murticha kan gaafatan yommuu ta'u manni murtis jechi ragaa abbaa alangaa akka qabamuu fi sanadoonni akka dhiyaatan jechuun bitootessa 11 beellamuu maddoonni keenya nuuf gabaasaniiru. Dhaddacha irrattis himatamtoonni adeemsi dhaddachaa hirkifamaa jiraatu ibsuudhaan balaleeffannaa dhageessisuu isaanis ibsameera. Sobaan ragaa hin bahu jechuudhaan mana murtiidhaaf dhugaa jiru kan dubbate obboleessi keenya Mujiib Amiinuu eebila 7f beellamamuu isaa maddeen ni gabaasan. Obboleewwan keenya galmee Eeliyaas Kadir jalatti himataman irratti akka dharaan ragaa ba'uuf ukkaanfamee gara mana hidhaa Maakalawiitti kan geeffame obboleessi keenya Mujiib Amiinuu sobaan ragaa akka ba'uuf mana murtii dhiyeessanus seenaa dalageera. Obboleessi keenya Mujiib Amiinuu obboleewwan kiyya gubbatti dharaan ragaa hin ba'u jechuudhaan mana murtiif dhugaa jiru ibseera. Obboleessi Mujiib Amiinuu kaayyoo isaanii bada kana galmaan hin ga'u jechuu isaatiin shororkeessummaadhaan himannaan irratti banamee yeroo ammaa kana mana hidhaa Maakalaawii keessatti akka argamus beekameera. Obboleessi keenya Mujiib Amiinuu guyyaa har'aa mana murtii dhiyaatee dhugaa jiru dubbachuu isaatiin ammas manni murtii Eebila 7f beellama jijjiiramaa isaaf kenneera. Gochi seeraan alaa mootummaan geggeessaa jiru kun kan daangaa darbee fi obboleessi keenya Mujiib Amiinuu gocha mootummaa kana fuuldura dhaabbachuudhaaf namootan hedduudhaaf fakkeenyaa cimaa ta'eera. Obboleessa keenya kanaadhaaf hawaasni musliimaa deeggarsa kennuuf guyyaa har'aa mana murtiitti hedduu ta'uudhaan argamaniiru. Dhageeffattoota keenya, oduun keenya guyyaa har'aaf qabannee dhiyaanne kana fakkaatu. Sagantaawwan keenya hafan wajjin nu wajjin tura. Lubbuun du'an ooltu sirarrattuu baati. Diiniin cunqurfamaa callisuun fafaati. Aangoo hin gaafanne abbaa biyyummaati. Kabajaa mulqabne mirga namummaati. Hidhaan dararamaa abbaan maatii maati. Somaaliif callifna naafi maaya booti. Sila maal callifna naafi maaya booti. Sila maal callifna. Sila maal callifna naafi maaya booti. Dhaggeeffattootaaf hordoftoota keenyaa kan hordofaa jirtan sagantaa raadiyoo Daandii Haqaa kutaa 33ffaati. Akkuma beekamuun sagantaa keenya darbee irratti koreen jechuun maalidha? Himannaan koree irratti baname maalidha? Mata duree jedhuu fi murteen koree keenya irratti kennamuuf deemaa jiru maalidha? Qabxii jedhu irratti Sheek Umar Abdurrahman yookaan Abu Abdallaa fi Xaalibuu Ridallaa Sheek Abdurrahman Hussein wajjin marii taasifne kutaa tokkoffaa isiniif dhiyeessuun keenya ni yaadatama. Guyyaa har'as marii keenyaa kutaa lammaffaa qabannee isiniif dhiyaannee jirra. Gama sagantaa marii kutaa lammaffaatti isin haa tarkaanfachiif. Qoree filannee nutu ergatee cinaamee hundi islaamaa cinaamee hundi islaamaa duuba deebi'uu nu hin shakkinaa ejjannoo tokko fuuldura deemna ejjannoo tokko fuuldura deemna. Adda hin baanu harka ol qabne aduwwii dura dhaabanna aduwwii dura dhaabanna. Adda hin baanu harka ol qabne aduwwii dura dhaabanna aduwwii dura dhaabanna. Mootummaan haalli ittiin deemaa jiru manni murtii silaa mana murtii haqa kennu jedhamee maqaa isatti beekama mana haqaati. Garuu manni murtii kun hamma mootummaan shoorsifamuu yookaan mootummaan ajajamuu jalqabe bubbulee jira, tutturee jira, haqni irraa dhabamee jira. Sila haqni jiraate taate akkuma abbaan Abdallaa jedhan nama guyya tokkollee sila mana murtiillee dhiyaatee hidhamuullee qabanu akka hin ta'in jarroottan abbootii seeraa ofiin jedhanii bakka irra taa'anillee dhugaa jiruun beekan. Garuu mootummaa waan kana qabatee dhimmi kun dhimma mootummaa ta'uu isaatiin wanta takkallee fiduu akka hin danda'in argamee jira. Ammaan boodas fiduuf hin deeman. Kanaaf hawaasni immoo maaltu irraa eegama? Hawaasarraa maaltu eegama? Murtii dhufaa jiru kanaaf hawaasni akkamitti of qopheessuu qaba? Namoottan tokko tokko ni jiru ka ilaalcha sirrii hin qabaatin. Mumkin koree irratti waggaan 5 eegi murteen kennan waggaan 5 bareedaadha. Waggaan 5 isuma waggaa 5 kalaas waggaan 5 bareedatti murteessanii waggaa 5 miti amma waggaa 5 keessaa waggaa 3 fixatanii jiranii waggaa 2 callaa hidhamanii bahanii. Wanta jedhu ilaalcha dadhabaa akkasii kan qaban hin jira. Murtiin ni malaa fi isaaniif dhugumatti. Murtiin akka isaaniif hin malle abbaan Abdallallee ibsee jira dhugaan jirullee kana. Hawaasarraa maaltu eegama? Ilaalcha akkamiin hubatuu qaba? Adeemsa mana murtii deemamaa ture kan akkuma Abdallaan ibsan isinis immoo mee gama keessanii maaltu san dhaga'ama? Sheek Abdurrahman Hussein Maayika qabadha. Jazaakumullahu khairan yaada keessan dabalataa irraa nu gumaacha. Akkuma jedhame wanni silaa dubbatamuu qabu Abu Abdallaan dubbatanii Rabbi isaan irraa haa jaalatu. Kuni waa'een ragaan koree fala barbaaddu ummata Islaamaa. Gaafii qormaata biyyoolessaa yookaan ta'eetiin kompiitaraan miti kan sirreeffamu. Gaafii waraqaa 10,000 olii ta'u kompiitaraan miti kan sirreeffamu. Ilma namaatiin laalama malee yookaan ABCD dhaan kompiitara adjustii ta'ameetii miti kan sirreeffamu. Kana jechuun maalidha? Wanni waan kana ji'a tokko keessa isiniif hin jedhanii sanuu saayikolojimaaf akka namni tokko tokko namni yookaan ilaalcha dadhabaa murteessuudhaaf hedanii jecha diqqoo sammuu keessa haa yaadu jechuu yoo taate malee wanni murtaa'u qaruma murtaa'ee lafa jiraatuun isaa beekamaadha. Murtaa'ee lafa jiraatuun maalidha? Muummicha ministeera kijibsiisuun ni danda'a. Guyyaa koreen bilisaa jedhani muummichi ministeera badii qabdii jedhe maal jedhaa rarree muummichi ministeeraa kijibee jechuudha. Muummichi ministeeraa kijibe jechuun biyyattiin waan bultuun kijibaan bultii jechuudha. Kanaa manna maaloo jaree muummichi ministeeraa kijibee manna jaruma badii hin qabne tana badii qabani jedhaniiti murteessanii seerri haa badu, seerri barreeffame sun badee seerri olaantummaan seeraa biyyattii keessaa badee muummichi ministeeraa kijibe jechuun sun hafuu qaba. Kaleessa koreewwan fala barbaadduu hawaasa muslimaa Abubakariin Yaasiniin yeroo jara eegana qixaaxanii mallatteessadha maal jedhan muummichi ministeeraa kan duraanii obbo Mallas badii qabdan jedhanii isaan kijibanii manna isin kijibuu wayya yookaan ammoo waan hin hojjanne hojjedhe jechuu wayya mallatteessaa jedhanii isaan rakkisaa turan isuma kana jechuudha. Kanaafuu hawaasni muslimaa maal ta'uu qabaadha? Iddoon dubbiin jirtu hawaasni muslimaa maaltu isarraa eegama? Wanni koree kana in case koree kana namootii kana yoo ka gadhiisanuu bilisaa yoo ka gadhiisanuu taate tasa hawaasa sammuu uummata muslimaa kana gaafii isaanii sadiin san dagachiifnee eegana uummanni kun gadhiifame jedhee akka jaraan gammadu goonee filannoo tana jala tarraa yoo isii tana yaadan gadhiisuu ni mala. Probabilitiin in case akkuma ta'ettuu muummichi ministeeraallee kijibe jennee kijibeen waa dubbannaa miti eegana jarri bilisa yoo ka jennu taate dubbiin kijibuun isaa boodaan waan hin oolleef ummata muslimaa kana gaafii kaleessa bu'uura isaan godhatanii bayan san ka kaleessa eegana lubbuun namaa irra baye san ka irratti namni hidhame san ka irratti namni tumame san ka irratti namni cabe san ka eegana wanti garagaraa balaan garagaraa irra geggeeffame san akka ummanni dagatu filannoo jalaan geenne koreen gadhiifamte maaltu hafe jennee ummata dagachiifne filannoo tana achi ceenaaf yoo gadhiisan tasa gadhiisuun ni mala. Kanallee yoo ka godhanillee taate gaafiin ummata muslimaa akka hin deebine sammuun ummata warra rabbitti amanee eegana namni yookaan yaadu tokko ni beeka jechuudha. Hawaasni wanni inni godhuu qabu kakaleessallee diinii kana wanni inni gaafate gaafii mirgaati. Gaafiin mirgaa yookaan nama kaleessa dhalatee gaafii mirgaatiin mallatteesse dhiisaa ka dhalataa jirullee gabrummaa irratti dhalatuun akkuma warroottiin hayyootaa jedhan gabrummaa irratti dhalatuun dogongora keetii miti. Gabrummaa irra dhalatanitti irratti du'uun ammoo dogongora abbichaati jedhan. Namni yoo gabrummaa tokko irra dhalate dogongora isaatii miti. Gabrummaa isa irra yoo ka du'u taate dogongora nama maraati. Ummata kaleessa mallatteesse dhiisaa daa'imni akka dhalateellee mirga ofii kanaaf dhaabatuu dirqama isarra jiru jechuudha. Hawaasni rakkoo hawaasa ummata muslimaa booda gana kana booda ga'u beekee koree irra murteessuu miti. Yoo koree irra kan murteessan taate yoo koreeyyuu miti ka gadhiisanuu taate gaafiin kan deebine taate ummanni islaamummaa qabatanii biyya teenya keessa jiraatu dhabuun namni rabbi amane hunduu beekee amma booda kufrii fudhadhaaf yookaan kufrii fudhadhaa jechuudhaaf qophaa'uu qaba. Lakkii kufrii hin fudhadhu ani amantii islaamummaa rabbi naa kenne tanaan jiraadhaa namni jedhu ammuma irraa of qopheessee waan itti deemaa jiru argee balaa itti deemaa jiru argee rakkoo itti deemaa jiru argee beekaani namarratti wallaalaa ofirratti jira. Namni koree kanarratti hin baranne eessattuu baratuu hin danda'u. Namni rakkoon islaama irra jiraatu waakkatu nama jireenya qiyaamaa waakkatuun alaan ani garaagarummaa qaba jedhee hin ilaalu. Namni islaamni rakkatuu biyya keenya keessatti shakkii qaba jedhu nama hin du'ee hin kaafamaanuu shakkii qaba jedhu bichaa yoo taate malee akka islaamni rakkate akka kufriin fudhadhaa jedhan akka shahaadaa haarawa isin kaafna jedhan akka islaamummaa balleessan namni rabbi amanee kamuu ni beeka jechuudha. Kanaafuu wanni ummanni islaamaa godhuu qabu yoo kufrii ni fudhadha jedhee fuultakkatti qophaa'e yaa qophaa'e sun wanni waa godhan tokko hin jiru. Laakiin iddoo islaamummaa tiyya irratti ni jiraadha jedhetti koree irratti murteessanuu murteessuu baataniitiin filannoo jala dabrina jedhanii gadhiisanuu gaafiin kaleessa gaafatame bu'uurri koree gadhiifamuu miti. Gaafiin sadiin hawaasni islaamaa lubbuun irratti badeef ka irratti hidhameef ka biyyaa ba'eef ka irratti rakkoon garaagaraa uumame sun akka hin deebine namuu beekee borullee eeganaa amantii teessan gadhiisaa jechuun waraqaa eenyummaa qoodaa jiran yeroo ammaa waraqaa eenyummaa ahbaashii fudhattu malee hin jiraattu jedhamee jira. Akkuma beekamu ammallee waraqaa warrootii ahbaashii hin fudhanne hin awwaallu jechuun naannoo tokko tokko ka'ee jira. Hin dhufa nama kamuu bira fagoo kunnotiin kunootiin ooltu jedhan. Oromoo yoo mammaaktu wanni kunnotii jedhanii hin turti malee kunootiin isii hin haftuu jedhan. Amma kufriin dhufee jira. Tikkeettii qoodanii jiran. Ahbaashiin taatu malee hin jiraattuun dhuftee jirti. Boru ganama gabbayuuf ol deebi'uun ahbaashiin ta'uu dirqama jechuutu dhufaa jira. Boru ganama du'anii awwaalamuuf ahbaashiin ta'uun dirqama jechuutu jira. Koreen boru ganama illee waan dalagatan rabbi ofiitiif dalagatan nuti kufrii nama hin fudhanna jedheen alatti namni rabbi amane kamuu uf qopheessee amantii ofii tana irratti illee jiraadhu nasriidha. Irratti illee du'u jannata rabbiiti jechaa tana lamaan keessa murteeffatee gaafiin isaa kaleessa illee gaafate ammallee deebiin arganne koreen gadhiifamuun illee deebii miti. Koreen gadhiifamullee sobaafillee hoggaa gadhiifamuyyuu taate ummata dagachiisuu fi gaafiin keenya kakaleessa amantii keenya irratti gaafanne gaafii mirgaa irratti jiraannee isii tana gaafannee haga gaafiin mirgaa keenya nu deebi'u duubatti hin deebinu jedhee uf qopheessuu qaba. Karaa nagahaatiin kaleessallee karaa nagahaatiin eegale ammallee karaa nagahaatiin itti fufeetiin eeganaa gaafii mirga ofii kabajsiisee dhaala dhufu kufrii dhaalchisu osoo hin ta'in amantii kaleessa eeganaa bu'aa bayii hedduu keessa baatee nu bira geette tana ilmaan teennatti jala gajjannee kufrii fudhannee ilmaanitti dabarsuu osoo hin ta'in islaamummaa tana qabannee jiraannu irratti jiraannee ilmaanitti dabarsinee duunu irratti duunee ilmaan teennatti eeganaa jarrillee akka carraa ofii yaadan hawaasni islaamaa kana irratti of qopheessuu qaballee beekuu qaballee wal beeksisuu qaballee haqa jirullee walii dabarsuu qabaa kan jedhu dhaamsa dabarsa. Jazaakumullahu khairan haqiiqatan Sheekh Abdurrahman Hussein ergaa bal'aa fi gad fageenya qabu cimaa dabarsitanii baarakallahu fiikum. Abbaa Abdallaa mee dhaloota kanaaf hawaasa kanaaf ergaan isin dabarsitan haala sochii mootummaan amma gaggeessaa jiru kana irratti dhaloonni kun maaltu irraa eeggama? Koreen fala barbaadduu hawaasa muslimaa aarsaa hammana gahu hidhamuu irraati tumamuun maatiin addaan bahuun miidhaan qaama hedduun irratti gaggeeffamuun kun cufinuu islaamummaa bareedduu jaalannuuf jiraannuuf kanaaf dhaloota kanaaf akkuma Sheekh Abdurrahman Hussein ergaa dabarsan kan gama keessanillee akka maanguddootti illee ergaan isin dabarsitan rakkoo galtuufillee dhufuuf deemtullee kan nu itti jirruufillee furmaatni maalidha? Dargaggeessi akkamitti diiniif socho'uu qaba? Akkamitti dhimma kanarraa hubatee ka biyya alaa jirullee ka biyya keessa jiruuf deeggarsa gochuu qaba? Ka biyya alaa jiru ka biyya keessatti hidhamaaf tumamaa jiruuf maaltu irraa eeggama? Filannoo dhufuuf kanaaf immoo sobni inni geggeessaa jiru kanaadhaaf illee inshaallah Sheekh Abdurrahman Hussein illee itti deebi'anii gama keessaniin ergaa xumuraa akka nuuf dabarsitan jazaakumullahu khairan carraa isaniif kennina. Allah ijee khair rabbiga isinirraa haa jaalatu wanti dhaamu yoo jiraate namni tokko tokkoffaa nama ta'ee jiraachuudha egaa nama jedhe namni kun waan dhabe hin barbaaddataa waan argate hin kunuunfataa hin guddifataa hin tiiffata waan dhabe immoo hin barbaaddata waan dhabe barbaaddatu jedhee gatuun suni gartee nama hedduu biratti hin argamu. Kanaaf jecha ammallee waan dhabe san deeffachuu fi waan irraa mulqame uffata irraa mulqame kabajaa irraa fuudhame mirga dhabe kana deeffachuuf jabaadhu jechuuniyyuu ka eegu taheetii miti amma uummanni mirga isaatiif akkuma kaleessa dhaabbataa turetti har'allee itti fufuun isaa waan hin hafne. Ani inumaayyuu faallaadha ka haasawuu barbaadu. Uummataan ati gartee akkana taate akkana tahi jechuuniin uummata ka'ee dhaabbatuun ka'ee dhaabbadhu jechuun waan fakkaatuuf inumaayyuu silaa gorsa barbaachisee mootummaa ka gorfamuu qabu hin fakkaatti malee itti gartee irreen otoo gartee umrii namaa taatee jala namaa taatee dhama namaa taatee dargumaaf taati fagoo otoo hin deemne na gartee umrii nu jiraanne kana keessatti jechuudha. Abbaa irree ta'anii humnaan nama bulchuun eenyuufuu gartee umrii hin taane marri isaatuu deemeetuma jigaa. Akkasani mootummaan irreen bulchee abbaa irree tahee kalas abad jiraadha jettee yaalii goote marti isiitu akhirri isii habaa mansuura mataate tana buute dhabamee bakkee isiititti kan irra wayyaa qabutu gartee dhufee kan jaalala qabutu jala ummata kan ummanni irra fedhutu gartee umrii dheerate. Ammas wanti gartee tahuu qabu mootummaan deebitee of ilaalu. Akka oolee buluun ani jaalala fi qeebaltii uummatarraa argachaa deemaa jira moo jibbansa dabalataa jira of laaluu qabdi. Ittis amantu ittis amanuu baattu waan jiru lafa kaa'uufi. Mootummaan jibbansa uummatarraa gartee dabalataa deemtu tun deemtee deemtee jigiitiin isii kanaaf. Akka hin jiine ummata kana qabachuu. Ummata immoo wanta warri har'a mootummaa tana karoora kaayame kanaan bulchina jedhee achi seenee ufinummaan mooyattee seera gartee ittiin bulcha jedhu san achi kaayee kaayuu fi bakkaan gahuuf deemu kun honga'uun isaa waan hin hafne waan ta'eef ummanni anis jedhuu baattu atis gaafachuu baattu mirga isaa itti fufuun isaa waan hin hafne. Namni waan dhabe tokko haga argatu dhima itti deema, ummanni itti deema. Ka gartee shabaabaan ta'e jaarsaan ta'e wanni ani jedhuun duutiin oolle du'an oolle walaa tamuutunna illaa wa antum muslimuun. Dhaamsa gartee ambiyoonni dabarsan deebi'ee dabarsuu malee gaafiin gaafataa jirtu gaafiin gargaarti. Gaafii waan namaa naa kennaa hin qabne mirgi gartee kiyya tuqame mirga kiyya naa kabajaa jedhe mirgi sun hin kabajamne akka amma duratti itti obboleessi kiyyatti akeeke koree tana gadhiisuun gaafii irraanfachiisuu jedhame inumaa beeyta gaafiin kan mootummaallee hin beeku. Ummanni Islaamaa waa gaafateetu hin jiru bar mirguma kiyya kana naa godhaa jedhee waa gaafatee hin jiru. Waan xixiqqoo gaafate illee gartee sanuu bakka dhoorgan. Wanni godhame kun kulliin isaa waan mootummaan kaase kulliin isaa isin haa galu. Malee ummanni Islaamaa madrasaa haarawa ijaaradhan jenne. Ummanni Islaamaa majlisa haarawa ijaaradhan jenne. Ummanni Islaamaa waan biraa godhaayyuu hin jenne. Uma jiru san ofii bulchaa. Abbaa amantii qaba amantii san kiyyuma kanaan bulaa. La kanaa miti kana ta'e ka jedhan illee mootummaa. Lakki abbaa ani namni kun gartee autonomous identity waan gartee ufummaa ofii ittiin uf beeku tokko ani akka namaatitti akkuma isaan waan barbaadaniif bulaniif ati immoo akka ani barbaadetti buli jedhan kan ati eenyu ani eenyu ati eenyu ka akka ati barbaaddutti na bulchitu ani eenyu ka akka ati barbaaddutti jala buluun waan hin hafne kuni beeytani. Abbama fedhe haa ta'u abbama fedhe haa ta'u namni ilma namaa eega ta'e ilmaan obboleeyyan keenya ka hidhaa jiran kun gaheen isaanii hagam akka ta'e akeekanii jiran argisiisanii jiran. Namni gaarummaa isaa waan beekaniin nama isa duukaa deemu nama waan inni jedhu dhagahutu gartee hagas guddata kanatu addaan baasa. Mootummaa jechuun nama gartee bulchiinsa qeebalamu tokko diriirsee isarratti hojjete. Bulchoota otoo gartee sulxaa ittiin kennin bulchantu jira. Akka amma obboleeyyan keenya ka hidhaa jiranii. Otoo mootummaan isin gartee irree akkana qabdan sulxaa akkana qabdan hin jedhiniin ummanni waan isaan jedhaniin dhaga'u har'allee mana hidhaa ta'anii maal jedhan jedhee dhaggeeffate. Wanni godhamaa jiru wanni ta'aa jiru akeekii mootummaa kanaa silaa qajeelchuuf gahaa ture. Otoo riidiyoon hin himin otoo feesbuukiin hin faca'in boru bakkee kanatti mootummaa tana gartee karaa nagaatiin haa mormannu yoo jedhamu namni akkamitti akkana gara galee ba'a. Beeytanii kanatu gartee gatii qaba. Ummanni Islaamaa xiqqaan guddaan dubartiin dhiirri wanti godhuu qaban asii achittis wanni isaan itti fufuu qaban muslima ta'anii jiraachuudhaaf qabsoo isaan barbaachisu itti fufuu qabanidha. Adeemamu. Ahbaash humaama jedhan kun kulliin isaa homaa waan gartee bakka hin qabne namni waan hin taane gartee ansaraan ansara. Amma gartee amantii fakkeessanillee mush ka biraa amansiisuuf miti warrummaan fakkeessuuf deemu kunillee akka gartee diraamaa har'a waan horii sochoosaniin xiqqashoo fiffiisistu malee akka amantiitti yoo hin qabadha jedhe waan itti amanan tokkoo miti. Gaafa uummanni qullaa ta'e abboo qullaa kana deemuu irra. Gartee kootu Yesuusitti amanii jecha waamicha jedhu duyda duubaan qabatanii har'a ummata amantii qabu, ummata Rabbii guddatti amanu, ka isa uumetti amanu kanaan kootu Yesuusitti amane jechuuniin akka warri Booranaa jedhe san. Yesuusin kun kami jennaaniin Yesuus ilma Rabbiiti. Ahaa, Rabbi hundi Rabbiin jiraame otoo abbaan jiru nuti gartee tokko ilma sultaan kennine jedhee didee abbaa sanii amanne jedheen jira. Warra gartee mishiinarii Yesuusitti amanaa jettee. Ka gartee ummanni waaqeffataan aadiin akkana jedhee ummata gartee kufritti waamu akka dide, ka Rabbii mooticha isa uumetti amanu immoo har'a Yesuusitti hin amanu. Yoo gartee situ abbaash maal maal waan jedhan kana fudhadhe jedhee ka deemu ka ta'u maal ta'a? Boru amantiin ala waan tureef akkana qullaa hafuu irratti irra abboo waan amantii jedhan wayii haa qabadhu. Duulli duulamaa jiru gartee duula guddaadha. Akeekiin mootummaan keenya itti deemaa jirtullee waan san agarsiisa, calanqisiisa. Garasitti waan nama deemaa jiraniif karaa akeekiin mootummaan itti deemtuu kanatti nama harkisaa waan jiraniif diddaa gartee kufriitiif ummanni gartee ani amantaa islaamaatitti bula jedhu gaafii isaa ta mirgaa ciniinnatee irratti du'uudha. Duuti du'a. Gaafii otoo inni nuun midhin karaa nagaatiin gaafate kana akkamiinuu haga yoomiitittuu itti fufuu qaba dhaamsa jedhu dabarsaa, galatooma. Jazaakumullahu khairan, Abbaa Abdallaa. Sagantaa keenya guyyaa har'aa irratti akkanatti dhiyaattanii ergaa bal'aa akkana nuuf dabarsuu keessan hedduu isin galatoonfannaa. Mee xumuraa irratti Sheek Abdurrahman Hussein carraa xumuraa daqiiqaa tokkoof kenninaa fi filannoo kana ilaalchisee mee wanni isin dabarsitan eegi jiraate, ergaan isin dabarsitan hawaasaaf eegi jiraate, Sheek Abdurrahman Hussein maayika qabadhaa. Wanni amma jiru kan namni illee beekuu qabu, ummata gara magaalaa irraa dabanii gara baadiyyaa keessatti, maaliif jennaan ummanni magaalaa odeeffannoon illee sammuun illee qaama barate hedduun isaanii waan ta'eef, kanaafuu ummata magaalaa hin argannu jedhee warrootiin yookaa bakka bu'oonni biyyattii tana keessa jiran, warrootiin kaabinee ka biyya keessa magaalaa iddoo garaagaraa jiran, ummata magaalaa irraa godhanii baadiyyaa keessa deemanii ummata baadiyyaa amantii keessan hin tunne isinii kabajna gadi hiikkamuu yookaan ammoo kijiba gara garaa itti kijibuudhaan ummata islaamaa sossobuudhaaf yaalaa jiran jechuudha. Kanaaf wanni nuti dabarsinu hubannoo warri qabu, warra hubannoo hin qabne wanni takkatti hin beekamuu qabu, cowards die many times before they die tokko jira. Sodaattonni osoo hin duuneen duratti yeroo miiliyoona du'anii jetti yookaan beektonni yeroo dubbatan. Islaamummaa irratti du'uun duratti nama haqa Rabbii kufri irratti du'uu miti jechuudha. Kanaaf islaamni haqa ofii qabate tana irratti ومن كفر فعليه كفره kafarullee ibiddi jahannamii qubsuma nama kafaree. ومن عمل صالحا فلأنفسهم يمهدون katoltuu dalagelle namaa fi miti, ufumaa jannata eeganaa firaasha jannata afatee jedha Rabbi. Kanaaf akkuma koreen haqa Rabbii barbaaddee islaamummaa irratti lubbuu ofii kennitee jannata Rabbii bitatte, namni jannata Rabbii barbaadu yoo waan biraa dhabe saayikoolojii ittiin walii dabarsu hin dhabu. Islaamummaa teenna hin gurgurannu jedhee yooma harka wal cabbaxe yookaan akka jedhan san harka wal fuudhannee taate, abboo haqa irratti jiraadhu hin jiraannaa jedhee achumaan dhaamsallee yoo ka dabarsuu ta'ullee taate, ummata hubannoo hin qabne, ummata hubannoo hin qabne ka ummanni sossobaa jiru garuu ka hubannoo illee qabne hin jiru. Tokko tokko baadiyaa keessa deemanii naannoo odeeffannoon hin geenye, amma magaalaa wanni jedhamu akka hin tuqamne jedhanii istiraateejii baafatan keessa tokko bootaan deemamuu qabu baadiyaa ummata eegana waa takka odeeffannoo hin deemne bira dhaqaa jarumanuu qabaatu wannu harkaa lixxee tan irratti haa duunu jedhanii deemaa jiran. Kanaafuu ummata sanniin osoo aduwwiin qabataniitiin eeganaa bordoo ofii godhatanii kallattii ummata islaamaatittiin hin deemneen duratti, ummanni odeeffannoo qabu ka barataa, ka qotee bulaa, ka daldalaa, ka teknooloojiin si bira geetteetiin jette, yoo waan biraa dhabde yeroo harka fuutullee taatu, yoo harka nama cabbaxxullee taatu, abboo haqa Rabbii irratti duuna irratti du'i, ahadii tana walii gallaa jedhee dhaamsa islaamummaa kana haga lubbuun isaa jirtu akka walii dabarsu bootaa jirutti eeganaa isinii dabarsa jechuudha. Insha Allah dhaamsi keenya teeknikiin ummanni islaamaa qaroodha waan taateef waan addunyaan hin beenneen harkallee fuutu harkuma achumaan gaccabatiiti. Ahadii islaamummaa tanarratti hin gurguratin, hin gurgurannu, irratti duunaa, waan koreen teenne irratti duute irratti duunaa jechaallee ka ta'u taate dhaamsa walii dabarsee bootaa jiru akka walii ijaaree haqa Rabbii irratti jiraatu ta'a. Irra caalaan ammoo maagneettiidha wanni nama harkisu, nama saabiqaan jahannami isa harkifte hin dandeenyu. Akka Rabbi saabiqaa keenya nu tolchu, diin irratti akka Rabbi gannu dhaabu haa jajjabaannu isiniin jedha. Nu maraa warra waan dhageeffatetti eegana fayyadamu Rabbi nu haa taasisu. Dhaggeeffatoota keenyallee guddifnee isin galateeffannaa, galatoomaa, tiika Rabbii keessa nu jiraadha isiniin jenna. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhaggeeffattootaaf hordoftoota keenya kan hordofaa turtan sagantaa marii guyyaa har'aa guyyaa sanbataaf isiniif qabannee dhiyaannee jira. Isiniif qabannee dhiyaannee ture. Kanaaf keessummoota keenya guyyaa har'aa dhiyaatanii ergaa bal'aa gas nuuf dabarsan kan maqaa keessaniidhaan hedduu isin galatoonfanna. Isinis obsaadhaan sagantaa kan hordofuu keessaniif hedduu isin galatoonfanna. Keessummoota keenya jazaakumullahu khairan, wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yeroo biraas inshallah sagantaa marii akkasii kanaadhaan kan walitti deebinu ta'a. Jazaakumullahu khairan. عليكم السلام ورحمة الله وبركاته. إياكم. يا إخوتي، لا تنسوا فحول الدين، كان الشمس وكذا أحمد دين، كأبوك أول فداء الله، ياسين النور الداعي بدين الله، يا منير شباب من الأعلام، وفيهم مهندس بدر الإسلام، جميعهم كانوا لنا إعانا، أنزل الله كلهم الجنانا، فكلهم لدى الإسلام كرموا، إلا لنا ما لنفسهم ظلموا. Dhaggeeffattootaaf hordoftoota keenya, sagantaan marii keenyaa kutaa lammaffaa qabannee dhiyaannee kana fakkaatu. Sagantaan marii keenya kanumarratti hin gabaabbatu. Inshallah bi'iznillaahi ta'ala sagantaawwan keenya attaanan keessatti toora iskaayipiidhaan isinis dhaggeeffattoonni keenya wanta isinitti dhagahame sa'a isaa isinii murteessinee gama toora iskaayipii keenya gubbaadhaan nuuf bilbiltanii wanta isinitti dhagahame kan irraatii nuuf qooddan, akkasumas gama toora waatsaappii keenya gubbaadhaan ergaa kan nuuf ergitan ta'a. Dhaggeeffattootaaf hordoftoota keenya, eeyyeen, koree jechuun nu hidha. Koree jechuun qaama keenya. Koree hawaasa muslimaa addaan baasuun hin danda'amu. Murteen kennamuuf deemu kun kan hawaasa muslimaa irratti kennamudha. Kanaaf obboleewwan keenya biyya alaa jirtan gama biyya keessatti bilbiluudhaan hawaasa maatii keessan dammaqsaa, hubannoo kennaaf, sagantaa raadiyoo Daandii Haqaa akka hordofan waamicha taasisaaf. Obboleewwan keenya biyya keessa jirtan immoo bulutuusiidhaan sagantaa raadiyoo kan waliif dabarsuudhaan, share waliif gochuudhaan abbootii dhageessisaa, haawwan dhageessisaa. Gaafin kaate, qabsoon kaate kan nama dhuunfa miti, keenya hundaa wajjin qabna. Akkuma ustaasni keenya nashiidaa afaan Arabaa nuuf ergan san, namni cufuu akkanumatti quuqamni kun itti dhagahame gahee isaa bahuu qaba. Namuu gahee isaa bahuu qaba. Baarakallahu fiikum, jazaakumullahu khairan. Inshallah ustaasota keenyaa sagantaa marii kanaa irratti dhiyaatanii ibsaa nuuf kennan jazaahumullahu khairan. Maqaa dhaggeeffattoota keenyatiin hedduu isaan galatoonfannaa. Turtiin keessan ammas nu wajjin haa ta'u. اقتديتم بنبيكم خليل، فعملكم لتاريخكم كفيل، ويا عجبا لعملكم أحبابي، فتاريخكم نربي بالأبناء، بنفسكم أفديتم دين الله، يا لجنتنا نحبكم في الله. Dhaggeeffattootaaf hordoftoota keenya, ammas kan hordofaa jirtan qophii sagantaa raadiyoo Daandii Haqaa kutaa 33ffaa Maarchii 18 isiniif tamsaasudha. Kanatti aansuudhaan qophii keenya kan ta'u gama qophii qalamaatti tarkaanfanna. Qophiin qalamaa torbaan darbe diraamaa Wasiyyaa kutaa tokkoffaa nu dhageessiftee jirti. Diraamaa kutaa tokkoffaa keessatti ijoolleen xixiqqoonuu mootummoota kanaaf namootan akka Mallas Zeenaawii yookaan muummicha ministeeraa du'ee jibbaansa isaan qaban onnee isaanii keessa akkamitti akka seene arginee jirra. Qaamonni mootummaa immoo wanni isaan geggeessan maal akka ta'e hubannee jirra. Hawwan keenya immoo salaamaa wal gaafachuutu, salaamaa islaamummaatu kan kaadiree ta'an yookaan kaabinee ta'an salaamaa islaamummaatu deebisuudhaaf akka isaan itti ulfaatus arginee jirra. Qaamonni mootummaa waltajjii darbee irratti qaamota hojjettoota mootummaa fi barattoota yuunivarsiitiif leenjii kennuudhaaf karoorfatanii jiru. Sagantaa diraamaa Wasiyyaa kutaa lammaffaa keessatti leenjiin isaan kennan kun mata duree maalii irratti xiyyeeffate? Kutaa lammaffaarraa ergaa ni argattu jennee abdii qabna. Turtii gaarii. Qophii qalamaa wajjin. Assalaamu alaikum jedhee sinin gahee, galanni kan Rabbiiti kan waliin nu gahee. Meeqa umriin dhumnaan addunyaarraa ka'e? Yaa Rabbi, mu'mintoota harkaa kan kee gahee, yaa Allah, nama diin keetii jecha bahe. Qophii qalamaa. Birri wanni Rabbiin uumee qalama. Ableen qalamaatis qalama. Dhugaa qalamaan deeggarree dhara qalamaan mormina. Qophiin qalamaa torbaanitti al tokko isiniif dhiyaatti. Qabxiilee adda addaa of keessatti hammatti. Diraamaa, walaloo, asoosama. Walumaa galattuu hogbaruudhaan haasofina. Toltuu wal ajajnee hamtuurraa wal dhowwina. Kaayyoon keenya barsiisaa bohaarsuu, bohaarsaas barsiisu. Marti keenya reediyoo Daandii Haqaa haa caqasu. Wasiyaa. Diraamaa raadiyoo kutaa lammaffaa. Barreessaaf qopheessaan Dr. Qaburaas Diinaa, Burkina.